Siyaanne Jawaar. Siyaanne leenca keenya siyaanne akka malee erga nurraa turte guyyaanis bubbule sagalee teen garre nu dhabne hamilee guyyaa fi halkanuu barattaan wallaalle. Siyaanne Jawaar keenya maaf akkatti usta hamilee teenya tana maaf akka cabsita. Ati bar Jawaar waa hundanuuf caalta jecha tokkichaan diina nurraa dhoyta. Nu bilisa baasuuf jecha yoom rakkoo sodaata akka namatti kaatee way bitamtuu taata. Tanaaf Oromoon martii akkas si jaalata. Hedduu siyaannee jirra mee akkam nu goota. Ati bar goota dhugaaf haqaa diina jechaan dhoytee nutti goota maqaa. Shira jarri xaxu siitu argee haqaa. Ati nurraa turraa aneessuma naqa. Jawaar nuti siyaanne mee eessa kan jirtu. Ati ija teenya dhabamuu hin taatu. Bakki ati hin jirre waa namatti hin toltu. Jawaar yoomuma deebitee kan dhuftu. Haacee diinaatu nyaatee lubbuu isaa dhabne. Ati sosoo jirtu of duraa si dhabne. Waan hin taane maaltu jira kunoo sakaalamne. Si hida waan diinaa kan sodaa hin qabne. Diinni lafaa kaatee nu dhaadataa jirti. Maaf ittiin dhukkaaf qawweetee sodaatti. Maaf ittiin dhukkaaf qawweetee sodaatti. Tokkicha akka kumaa yaa abbaa qeerroo yaa abbaa qarree. Nuti siin bayyanannee ifa garree turre. Diinni nu fakkaatu gad dhaabbatee qoree. Osoo firnaan shakkiin nafxanyaa nutti tore. Eessa si geessan ati har'aa diinni nu fakkaatu. Nuti hin dandeenye nu jalaa akka ustu. Ati bar leenca haati deesse. Hirriiba keessaa siitu nu dammeesse. Siitu miidiyaa gad dhaabee qilleensa nuuf ibse. Nu diigamee ture siitu nu tokkoomse. Barati kennaadhaa rabbiitu nu badhaase. Waan ati nuuf goote kamimeen kam dhiisa. Karaa kan kee qofaatu bilisa nu baasa. Karaa kan kee qofaatu Oromoo bilisomsa. Diinni nu fakkaatu si ukkaamsus akkatti. Homaa miti Jawaar. Hidhaan qoraasuma dhiiraati. Rabbiin keenya guddaan amma kenna murtii. Qeerroon ati leenjistes barsi wajji jirti. Warreen si hidhan kan deebiteeti hiitii. Warreen si hidhan kan deebiteeti hiitii. Lammii koo ni yaadattu waan Jawaar dubbate. Gaafa galuuf deemu waa hunda guurratee. Abdii jalqabaa Rabbi irratti hirkatee. Rabbii gaditti Oromoo miliyoona 50 kan inni abdate. Abdiin isaan akka taane jiraa kan dagate. Kanaafuu Oromoon kan dhiyoof halaalaa. Nafxanyaan fagoon jirtu ol jedhaa ilaala. Jawaar abbaa Oromoo eenyutu isa caala. Abdiin isaa nuyi haa baasu diina jala.